lafaa kanarra jirutti qoramuun dirqama akka ta'e beektaa garuu? Hin beekan, eenyutu akkana jedhe? Osoo qormaanni hin jiraatu ta'ee darbuus kufuus wanti jedhamu hin jirus, hin uumamus ture. Kanaafuu maal godhi naan jettaree anaan? Qormaata darbuuf yaali malee kufuuf daftee harka hin kenninin jedheem. Gubaa doobbii isaa argetu beeka. Ormatti baala fakkaachuu danda'a. Maal jechuudhaan immoo? Maal ta'a yoo na dhiifteeti immoo? Isheen achi akka ani gammadeen jiraan na dhorkite. Immoo asii firiidemiin malee kan gadi na dhorkitaa? Firiidamiin gammachuuf malee gaddaaf hin barbaachisu. Ani immoo nan barbaachisu sin jedhe ka. Mirga hin qabuu? Eeyyeen, mirga hin qabdu. Maal jechuudha? Ani nama namummaan itti dhaga'amudha. Namni namummaan itti dhaga'amu immoo miidhama namaa laalee hin callisu. Kana immoo kanan bare sumarraati. Uff, kanaafuu maal godhu? Maal godhi naan jetta? Nan dadhabeem. Hin dadhabin, gargaarsa namaas hin didin, miira kana keessaa immoo ba'uuf yaali. Hin danda'u. Hin dandeessa. Rifeensa kee kana laalee maal akkan yaadadhe beektaa? Maal yaadatte? Sirba Dirribee Gadaa. Maal kan jedhu? Taaddalaa koo taaddaleessime, goofaree narra bittinneessime. Taaddalaa koo loomiin kichuu cabee, taaddalaa koo osoo hin bilchaatinii, taaddalaa koo narratti jaalatte, taaddalaa koo osoo hin malatinii, taaddalaa koo yaa biiftuu hin lixa, taaddalaa koo osoo calalaqxa, taaddalaa koo bareeda na didda, taaddalaa koo osoo na marartu. Taaddalaa koo taaddaleessime, goofaree narra bittinneessime. Maaloo yaa lammacha koo as gor isa jedhu sitti dabalika. Isa siif hin dhiiseem, ati hoo tokko naaf hin jettuu? Maalan siif jedha? Sirba kaa? Ani sirban beeku kaa. Bari kaa. Ammuma kaan hin danda'amaa ree? Eeyyee, sirriitti malee. Amma garuu osoo teenyee maal sitti fakkaata? Lakki, kophaa koon taa'uu barbaada akkanaan hin jenneemu. Toleen jedhu. Tole gaafa jettu immoo sirraa bareeda. Miti beeni amma argeera. Baala baaboo fuulli kee baala baaboo, baala baaboo ganamaa, maal shaggee, maal shaggee daftee dhuftu waan garaa koo si.